Alayhi wasallam. Obboleen keenya qaalii, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allah guyyaa har'aan tanaa waa'ee hisdii wajji laallaatii nu wajjin tura. Durarratti hisdi jechuun culamaa'iin hoggaanii fi fassaran akkana ja'an: tamannii zawaali nicmati lghayr, godhii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha tokkoof godhe, obboleessa keetiif godhe akka irraa deemu barbaaduun hisdii ja'ama duuba. Imaam Ibn Taymiyyah al-Harraani rahimahullah akka ja'anitti, qaama ilma namaatii kan hisdii irraa qulqulluu inuma hin jiru. Haa xiqqaatu haa guddatu, qaama ilma namaatii kan hisdii hin qabne hin jiru. Garuu ammoo garaagarummaan bakki jiru, namni gaariin kan Rabbii isaa sodaatu hisdii isaa san ni dhoyfata. Garuu ammoo namni hamaan hisdii isaa san mul'isee itti hojjeta. Ergamaan Rabbii immoo alayhi salaatu wassalaam hisdii tanatti hojjechuurraa nu dhorkan. Ergamaan Rabbii hadiisa Imaam al-Bukhaarii fi Muslim gabaasan keessa maal ja'an? Laa tabaagaduu walaa taxaasaduu, wal hin jibbinaa, walilleen hassadinaa ja'anii irraa nu dhorkan alayhi salaatu wassalaam. Mucaawiyaan radiyallaahu anhu akkana ja'a: ilma namaa hundaahuu jaalachiisuun hin dandahaa, haasida malee. Maaliif jennaan, haasidni kun hanqa nicmaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa kenne sun narraa deemtu malee waan hin jaalanneef, nama hunda jaalachiisuun hin dandahaa, haasida malee ja'a duba. Waan ajaa'ibaa, namni garii hisdii tana badiitti hin beeku. Waanuma normal takka beeka. Garuu ammoo hisdiin badii qofa osoo hin tahin, badii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo duraatiif itti dallane. Samittis haa ta'uu dachittis. Samitti hoggaanii fi Ibliis akkamittiin Aadamiif sujuuda, ka inni biyyarraa uumame, ani immoo kan ibiddarraa uumames akkamittiin isaaf sujuuda je'ee diduudhaan hassade. Akkasuma ammallee dachitti obboleeyyan lameen irraa hoggaanii fi tokkorraa Rabbiin sadaqaa qeebalu, akkamitti isarraa qeebaleen irraan qeebaleen je'ee hassadee ajjeese. Kanaaf hisdiin badii yeroo duraatiif Rabbiin itti dallane irraa. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hoggaanii fi hammeenya hisdii waanyorraa nuuf odeessu maal ja'a? Laa yajtamicu fi jawfi alcabdi al-iimaanu walhasad. Qalbii mu'minaa keessatti wali qabamuun hin dandahamu abadan iimaanaa fi hisdiin, ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleessa kiyya qaalii, nama hassaddee faayidaan itti harkattu maali? Wallaahi dhugaa himuudhaaf miidhaa malee abadan faayidaan hin jiru. Imaam Ibn Siiniin rahimahullah maal ja'a? Nama hassaduudhaan faayidaa hin harkadhu maaltu jira? Maaliifin nama hassada? Yooni fi gabrichi kun warra jannataa ta'e, akkamittiin warra jannataa hassada? Yoo garuu ammoo gabrichi kun warra ibiddaa ta'e, dalagaan tunuu gabricha kana ibidda naquuf deemti, akkamittiin waan ibidda isa geessitu jecha isa hassadaa ja'a. Idan kanaaf hisdii keessa faayidaan takka illeen hin jirtu, miidhaa malee. Ammallee hammeenya hisdii keessaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hoggaan ifi nuuf himu maal ja'a? Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Namni hundinuu khayri irratti ta'urraa hin deemanii hanqa walin hassanne ja'a. Yooni fi hisdiin dhuftee jibbeenyaan dhufa, namni kun wal dhabuu dhufaa jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jechuudhaan hammeenya isaa nuuf himan: Dabba ilaykum daa'u man qablakum alhasadu walbagdaa. Dhukkubni warra isin duraa isin keessallee dhufee jira, inni sun wal jibbuu fi wal hassaduudhaa jaadu. Obboleeyyan kiyya, akka warra isin dura halaake sanitti akka isin halaakne eeggadhaa, walin hassadinaa nuun jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ammas waan ajaa'ibaa, miidhaa hisdiitirraa tokko dalagaa gaarii nuti qabnu duraa balleessiti. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessan maal ja'an? Inna alhisda ta'kulu alhasanaati kamaa ya'kulu annaaru alhaxab. Hisdiin dalagaa toltuu nama duraa balleessiti, nama duraa nyaatti, nama duraa fixxi. Akkuma ibiddi muka nyaatee fixutti jechuudha. Idan tanaaf hisdirraa fagaachuun barbaachisaa ta'ee argame jechuudha. Namni haasidaa ja'an culamaa'iin akka waan Rabbiidhaan ja'uuti: maaliif nicmaa kana obboleessa kiyyaaf goote? Godhuu hin qabdu, ati dogongortee jirta, akka waan Rabbiin ja'uuti ja'an culamaa'iin. Duba obboleeyyan kiyya, hisdiin kana fakkaatti, nu hundinuu irraa haa fagaannu. Egaa dhaamsi keenya kana fakkaataa, waan nu dhageeffattaniif hedduu galatoomaa. Wassalaamu alaikum.